biyya. Daawwitiidha. Kunoo asumatti dhalate. Soorata dhalootaati. Nama xiiqii. Nama sabaa dhalate. Mana kitaabaa guddaa tokkotu hawaasa addunyaa jalaa gubate. Buqqeetu dhagaa cabse. Lakkoofsi 6 kana caaluuti. Asitti kan inni tottolfamee bahe. Kaleessas Oromummaatti amana bayees gartuutti nama. Waan ilmoo akkanaa eenyumaaf waa kennuu jedha. Walirraa fagaanne kunoo dugdaa garaa taane. Nutti dhiistee deemte atisoo seenaa garaan baane. Achi buuteen kee dhabame akka miila bakar waaree. Hacee hundee ilma Oromoo wal jaalacha wal dhabnaaree. Fardaa gurraacha lagarra kaachiisanii qoricha naaf hawwitee si nyaachiisanii qoricha naaf hawwitee sanoo. Waggaa 7 irraa fudhadhe. Waggaa 7 fudhadheen lafa majaa jedhamu goosuutti guddise. Ilmoo koo bishaan daakuu barsiisee sirba barsiisee akkanatti sirboodhee goota faarsanii jedhee. Tuqamuun jaalatu gaafa tuqame garuu abidda jechuudha. Goota waan godhoo dhabee nama wajjin illee walitti bu'ee gaafa namni gargar nama qabu ijatu diddiimataa. Hacaaluun Amboof dhala isaati, ilmoo isaati, dhiiga isaati, waa hunda isaati. Hacaaluun har'aa biyyaaf ta'e kun asii biqile, biqiltuu Ambooti. Oromiyaadhaaf immoo yoo fudhatte faajjii isaati. Faajjii Oromiyaati, mul'ata Oromiyaati. Hacaaluun ayyaana aartii qofaan kan daanga'e otoo hin ta'in guddisa isaarraa ka'e naannoo isaatti waan argurraa ka'e waan baraterraa ka'e diddaa gootummaa fincil nama waa'u jechuu naannoo baraterraa ka'e. Anaa fi haadha isaati haadha malee ilmoo miti. Haadha yoo dhufu konkolaataa achi dhaabee fiigee naa dhufu karaa kana qabatee jirta attam jedhee kana qabatee haadha anatti haadha akkanatti ana akkanatti na wajjin otoo cannaqamu mucaan koo baalageen balleessite. Hacaaluun haadha keenya malee ilmoo keenya miti. Haadha keenya haadha nu dhaltedha. Haati nama dhaltelee nama nuffiti. Inni qofa nama nuffide. Hacaaluun anaaf dhugaadha. Dhugaan dhugaadhuma ibsa biraan qabdu. Hojjetees biyyuun kana keessa taa'e. Hin baqannellee. Gaafa na ajjeesan na ajjeesan jedhee. Garuu akka du'uun beekaa akkasumatti ajjeesan. Anaaf Hacaaluun mana barumsaa kiyyaa, ijoollummaa kiyyaa, waa hunda kiyya. Baay'ee wajjin cinqamee baay'ee wajjin rakkadhee tana guddisee kanumaaf naa kakata malee maalan godheef ijoollee baay'een qaba. Namni lubbuudhaan jiru tokko yoo harki mirga isaatii tokko cite harka kiyyatu cite hin jiraadhu hin jedhu inuma jiraata. Bitaas taatu harka mirgaatiin eeboo darbatta yoo ta'e hamma harka mirgaa san darbachuu dadhabda malee bitaadhaan isinuma yaalta. Namni yeroo tokko tokko yoo ijji tokko si jaame ija tokkoon baay'ee hubachuu hin dandeessu. Hacaaluu biraa har'a yoo ijji lama badayyuu otoo hin jedhe wani natti. Fakkeessituu miti Hacaaluun baay'ee. Sakandii tokkoof bara rakkina nama horiin isan dinqineedha. Waan nama nan jaalatu. Waan dhugaa irratti taatitti immoo eeboollee akkanatti fuuldura qaban itti dirmee du'a malee irraan deebi'u. Kansaa adda. Jaalalaan guddatee horii tiksuu kanarratti baay'ee gara akaakayyuutti adeema. Maatii keessatti jaalalumaan guddate. Oromoo biratti immoo irra jireessa eenyummaa isaatii nama quuqamudha buleessi koo. Dhaloonni isaa gindii dhumsaatti duubaa kaasee abba 7 dhalate. Abba 7 dhalate haadhaan abba 7 dhalate. Illaammu keessaa bahe, abeebe keessaa bahe. Ana akka zoogaa booji'aa zarii isaati.
dhalattee daa'imummaa isaatiin dhugaa irratti Kuuna gama sana miti kan Xaayilaanitti fannise dajjaa garsu dhuki. Xaayilaanii dhaabee muka dhaabee kan itti fannise iddoon kun. Iddoo jagni itti dhalatu. Iddoo waraanaati iddoon kun. Seenaa Taaddasaa Birruu hin gaafata. Seenaa Badhaadha Dilgaasoon gaafata. Akkasumas immoo Agarii Tulluun gaafata. Seenaawwan jiran kanan gaafata. Hawwiin isaa guddaan bilisummaa kana. Goota sanyii daraara kabanii daraara maal xajjeesse diinuma keenya xajjeesse miti daraara kabanii waan hin jiru zoogaa boociyaa akaakayyuu xoolaaf abeebi qeerransuma. Namoota ibsuudhaaf edaa jechoonni dadhaboodha. Dadhabina jechootaatu arge Haceen ibsa jedhee. Laafina jechootaa jechootatu na harkatti laafe. Isa ibsuudhaaf. Walirraa fagaanne kunoo dugdaa garaa taane nutti dhiistee deemte atisoo seenaa garaan baane achi buuteen kee dhabame akka miila bakar waaree Hacee hundee ilma Oromoo wal jaalacha wal dhabnaaree achi buuteen kee dhabame akka miila bakar waaree Hacee hundeessaa ilma Oromoo wal jaalacha wal dhabnaaree wal dhabnaaree wal dhabnaaree wal dhabnaaree akkamitti wal dhabnaaree.